Assalaamu alaikum. Assalaamu aleykumiin teenyuti tana ummata muslimaati. Billaa aleek. Assalaamu aleykumiin ta ummata muslimaati. Eeysaa dhufte? Nabiyullah Adam irraa dhufte. Nabiyullah Adam Araba jiika. Nabiyullah Adam Oromoodha jiika. Yahuda yookaan Nasaara yookaan Maarreedha jiika. Yookaan Amaara jii yookaan Guraagee jii yookaan Somaalee jii yookaan Faranjii jii. Egaa abbaa. As deebi. Wa ammaa nuti islaamummaan nuuf afdalu Oromummaa irra islaamummaan nuu caala nuti. Jaalattee jibbitee Oromummaan tokko nu goote nuti Oromummaan tokko way kijiba kijiba gartee kanaa takka agarree hin beeknu. Tokko ko Oromummaan tokko ta'e nagarree abbaa hin kijibinaa kuta kuta wal jibbitanii maal taatan maal taatan isinitti himna dubbii teessanii kuta kutatti harkaa wal hin feetan harkaa. Siyaasaan Oromummaa gartee tokko nu godheen siyaasaa qoonqootti nyaattan isan. Siyaasaa qoonqootti nyaattan. Siyaasaa garaati isan. Abadal abidin. Ofiisattuu wal hin feetan. Ganda gandatti kutatti wal jibbitan. Oromummaa tamtu takka isin godhe. Kitaabni Rabbii immoo waan jedhu wa'atasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu. Tokko taha addan babayinaa jedha kitaabni Rabbii. Wahaadaa diinunaa wahaadaa diinul islaam haadaa islaamummaa irra dhalanne nuti. Oromummaan bara Oromo barba amma maqaa amma booda dhufe abba.